warroota na jaalatan gammachiisuudha kaayyoon kiyya warroota na jibban immootu coggaarraa isaa danfisuudha jibbaa nama kamituun qabu isin galee taraa itti aanu sadaffaa irratti jechuun sadaffaa irratti ትልቅ ነገር ሰራለሁ ብዬ አስባለሁ ደግሞ ይሳካል ኦሮሞ ኦሮሚያ ወልት አስተረቀማ ሰደፋ ካና ካዮኪየ ካና ዶክተር ጋፈታቴ ዱኩበ በርባደ ደዋ ከኒታፍ እስኒ ገለ ካኑመ እስኒን ጀቹፊ በጣም ወዳችኋለሁ በጣም አክብራችኋለሁ ነሞን ያደ ከይተን ከረ ኔጌቲቪቲ ከረ ቱፊት ከረ ጋንዱማት ከረሞቱ ፓርቲ ወይት ደቁት ነፍረታን never ever ana hundu keethanu ana folqita hayyun oromo kamu qaamni siyasa kamu yo ummata kiyya ummata isaati wal arguf eyyamama ta'e yeroo kamittu hinfinna jechuudha as keessatti ko bu'aan argadhu hinjiru wal ergaan dhaabbilee siyaasaa garagaraat hayyoota oromoo garagaraaf isiniif ummata wal argisiisu keessatti tataqqaamin isini karaa kanaan hubadhaa mallee karaa kanaan hubadhaa miidiyaa kanarratti yaada keessan dhuftanii ummata keessanitti yoo gurgurattan tataqqaamin isini malee anaa miti nasiiba dhugaadha ani nama wallaalaa tokko baqatama tokko akka rabbii gore eegamanni vaariyaalii bahee hawaasni jaalatee itti wal ga'e dhuftee yaada kee gurguratta bakka biraatti nama 17,000 kana walitti qabu dirqama namni du'u yookiin viidiyoon dubartii gabba'u barbaachisa እዚህ ጋር ችግር የለም የሳቅ ምናምን ሰው ዝው ብሎ እንደ ወንዝ ገበያ ከረት ሩፍተ ያደከ ጉርጉረታችሁ ዳምኒ ሲያሳ ከሙ ቃምኒ ሆጋንሳ ከሙ bakka kanatti dhuftee yaada kee free speech gurguratta hawaasa keetti wal argita dhugaan kanalle enen mitaqmay nagar yelam foolon kiyana woni dabalun jiru woni dabalu yo na arragaggatu jiraate wona woni gurguddaan dhufan lakka mucaan kun dhugumaan doktora o majechuuti mala yaw baqatama woni jijjiiramen jiru siddatanya no ከዳህነት አልተቀየርኩም ከሪፉጂነት አልተቀየርኩም መልከው እንኳን አልተቀየረም አለቀ ለራሳችሁ ስትሉ ነው ሞተከተኒ ቃምኒ ወርጉ በርባዳን ከሙ ኢንቦክስ ሲኒጎራ ዮክን ኢንቦክስ ናጎራ ኡመተከተኒ ወልስ ነገር ሲዛ ያደከተን እቲ ጉርጉረተን መንኩን ማን አማራቲ ገዲም ተችቱ ወረፋ ይገተኒ ቀስ በላንተ ሲንጀራትኒ ሳመቀ ይገተ ያዘውተኩ አለቀኩ አሲት ቀስ በረሶንጀን ጉርባ ቆይ የተዱበቱ እንደታየቹ ኢልመከት ነው ቦለሰከት ይቃል አባን ፈት በዚህ አንግል ተረዱ ያለው ቀባተን ሲዳፈ ሲንጋጁ አቦነ መቀረን ተከነ ጉኒ ፎሎ ጎራ ማሻአላ ተባረከላ ጌም ኦቨር ይራበር ማይንድ ኤካ ቃይዳ ቲክቶክ ከነና መሰደቃ ከነራ ጋልቹ የገለኒ ሚረ ወረጀላ ከነ ታይብሪን ገራኛ አተር ጅሬነለ ደገቹን ጋር ቤትኮ Illeni argite gara warra isa yeroo dhufu TikTok kanarra yeroo dhufu account isa agarsiise osoo Canada jiraatu doolaara 49 baankii kiyya keessa jira warra kiyya na gargaara jedhe itti bahee gargaaraniini support godhaniini bakkee amma jiru kana warra isaatu support isa godhanii bakkee kana isa geessan osoo isan tuffatiin jechuudha amarri kanaafun oromoon kennallee ati kana asteettee flaaworii tokko taabtaabii jedhanii si tuffatu dhiisanii Ijipti taa jedhanii si tuffatu dhiisanii bakkee ati deemtu sani si bira dhaabbatanii si sappoortii si godhanii argitee nama isaan barbaadanii fi karaa politikaallee haa ta'u karaa biraallee haa ta'u akka ati fidduuf sappoortii si godhanii sammuumaan qarshiillee dadhabaniillee suke sammuun yaada gaariin poozitiivii tahanii si bira so sappoortii si godhan bareeda warri qaamni isaanillee ka isan nyaatanillee deema shaawara fudhadha jennaani akka thank you so much Abdisha kabajamoo doktora keenya ga ontariino akkuma niyyatanitti nama deema dubbiin niyyaadha jedhani doktorummaan kees mirkanaa'e ati nu soddaadha akkatti danuu si mormin hin qabnu inni si mormusi inni si faarsusi suma dhaggeeffataa taa'e fila waan kaleessaa irratti ani komiin qabu yoo jiraate tokkoffaa irratti
wanta achirratti goote tokko natti toleeraana. Waan natti tole keessaa miidiyaan abbaa dhabdee jirti. Miidiyaa kanarratti akkasitti keessattuu Oromoon nama jala yaa'u nama dhaggeeffatu hin qabu. Inni biyya akka biyyaatti taa'u ala kanarratti waan guddaatu walirratti godhamaa jira. Yeroo adda addaa miidhaa jira, wal loluu jira, wal fixuu jira. Namni hochi namarraa jedhu tokko yoo hin jirre qe'ee abbaan qabne wayii godhata. Ala kanarratti yeroo baay'ee ramshaan ka'u. Namni wal dhaggeeffatamu yookiin immoo anammaa fakkeenyaaf deeggaraa badhaadhinaati. An deeggaraa badhaadhinaati jechuun Oromoo biraatii wajjin hin jiraadhu miti. Walumaan jiraatama. Ala kanarratti keessattuu Suudi Arabiyaa irratti yeroo baay'ee ramshaatu jira. Ramshaa kanarratti sheekoleen illee dubbatu, aktiivitiin adda addaan dubbatu, isinin dubbattu namni dhaga'u hin dhibe. Maaliif dhibe? Nama itti amanee jaallatuu fi nama itti amanee sodaatu dhabuudhaani. Silaa gaafa sana osoo namni tokko jiraatee wanta akkanaa nurraa hin bareedu kun nuyi safuudha jedhu jiraate gaafa sana akkasitti namni wal hin miidhu. Inni kun miidiyaa kanarratti dhufee dubbachuun isaa naa ta'eera barreesseen turellee. Tokkummaan hedduma jira nuti kabajni manaa akkuma jedhame nama si kabajatu biyya jechuun ummatumatu walitti biyya jedhama. Biyyi qophaa isaatti biyya jedhamu hin jiru. Gaafa achirratti akkas walitti dhufamee jedhamu tokkoffaa bilisummaan waliin wal dhaggeeffachuu keessa jira bilisummaani. Yoo wal dhaggeeffatamee yoo wajjin hiriiramedha. Kan bilisummaa wayii dhufu bilisummaan barbaadamu jiraatu. Karaa biraatiin immoo paartiin ammaa yookiin immoo namni kaleessa taa'ee namni 18 sin daawwataa ture suni egaa qixxeen yookiin biyyuma morman jedha. Kan biyya jaallatu sinuma dhufa isa nu jaallatu qofa sin jedhina. Inni biyya bulchus inni bulfamus inuma laalaa jira waan jedhamu. Gara lachuun dhaggeeffata namni waan ta'eef. Amma uummanni kuni paartii gara kamiiti? Gara kamiin jala yaa'ee filannoon isaa amma ta'uu wayiiti. Filannoon isaa eenyuuni? Paartiin isaa kun eenyu jedhama? Ammoo callisaniituma Jawwaariin jaallachuu yookiin Dooktor Asiliinuma dooktorummaan isaa kun milkaa'ee kana jaallatameetuma deemama moo itti galli isaa manni isaa maqaan isaa maalii waan jedhu gaafachuudha gaafiin koo. Inni sadaffaan kutaa hunda keessaayyuu akkuma kaleessa waliin teessanii dubbataa jirtan kutaa hunda keessaayyuu dhaaba siyaasaa hundarraayyuu kafaa'usa ta'u, abaa'usa ta'u, babaa'usa ta'u, badhaadhinarraa isa ta'u kan keessan egaa maqaa haaraa wayii jiraatee fi kanuma durii keessaa immoo sana jedhamus naan galle egaa bakka duwwaa jennu kana keessaa walitti funaantanii adda addaatti kana nuti kana furannee dhufne isin kana kan mo'ate isa kana jedhamee akkamitti jala yaa'amuudhaa fi kamii kana maqaa isaa akka nuufsitu barbaada. Arfaffaa irratti galatoomi ergaa kaleessa Jawwaarsii kaa'e furattee nama hunda ija tokkoon ol galchitee ilaaluu keetiif hin siin jedha. Ijoollee biyya Arabaatiif kabaja kennaa. Kabajan malaa wal jabeessaa uummanni jedhe irratti adda waan tokko muuxannoo qabda. Namoota sappoortii gochuu irratti wal kabajuun keessan natti toleera. Ergaa isaas furatteettan siin jedha dooktora keenya sodda. Okay. Galatoomi gaafii kee itti galli marii kanaa maali? Warri kaleetiin daawwataa ture suni gaba hundarraayyii isa jedhuufi. Nuti kaayyoo murteessa amma akka warra paartii badhaadhinaatti waan wayii waa irratti maratantu jira mire amma nuti kaleessa sagantaan qopheessine sagantaa hayyuu Oromoo ka jijjiirama amma dhufee kana keessatti gahee leencaa qabuu fi uummata wal agarsiisudha. Itti galli isaa maali? Bu'aan marii kaleessaa maali? Isa jedhuuf immootu rakkoolee Oromiyaa keessatti waggoottan 5-6 darbaa turan amma itti jiran kanarratti uummanni yaada isaa dhageeffachuudha, waan ta'u laallachuudha, waan sirraa waliin sirreessuudha, dogoggora jiru akka sirreeffatanidha. Itti galli isaa rakkinuma biyya keenyatiif uummata keenyaaf furuudha. Ani immootu akka nama madarakii qopheessetti hayyuu Oromootii fi uummata Oromoo walitti fiduudha. Inni yaada isaa itti gurguratuudha. Uummanni waan ta'e keessaa fudhatuudha. Waan hin taane immootu firdii uummata kenna jechuudha. Qaamni miidiyaa tokko yoo hayyuu Oromoo tokko haa ta'u, olomaa haa ta'u, abbaa amantii tokko haa ta'u, nama siyaasaa haa ta'u, mootummaa haa ta'u, gizee affeeruu yaada isaa abbaa affeerame santu uummatatti gurgurata. Murtiin uummataaf kaayama. Murteen san nama dhiyeesse sanii miti. Nama dubbatullee miti. Uummata. Kaayyoon kennaa uummataa fi hayyuu isaa walitti fiduudha. Bu'aa keessaa waan argate immoo murteessan uummata
nuti nama ummata muree murteessinu jechuudha. Nuti kaayyichi keenya Jawaariif ummata walitti fiduudha. Walitti finne hamma dandeenyu yaalle dogoggora numuu jiru rakkoo teeknikaa nu mudateef immoo dogoggora komii ka'eef dhiifama gaafanne akka qaama miidiyaa tokkotti anatu isinii beekaa sirrii godhee isin kanayyuu gootan hin jenne. Miira kee namoota naarrabsan baay'ee jira hundaayyuu warra jabaadhu jedhes warra komates hunduu dhugaa qaba ija isaatitti kan dogoggora itti fakkaatellee of course chairo biraat reesu yaalla jedheni warra appreciate godhelle thank you jenneni tuma nuti yaada isaati fi ummata walitti fiduudha kaayyoon kennamootu tokkoof tokko fuula duratti illee qaama hoggansaa kamuu qaama siyaasaa kamuu profeesara haa ta'u doktora kamuu yaada ummata kiyyaa dhiyeessu qaba waan ummata kiyya tajaajilu qaba nama jedhu fiduudha nifina kanuma kaayyo biran qabnu CDB jedhee yaada abdisha isa lammata ganda gandarraa maadhee finne jetteefi namallee as xoqqoruu ta'a anama ganda keessanirraa namni dhiyeesse jira bilbila natti bilbilamaa booda faxara Itoophiyaatti na yaachisan jedhanii warra sodaatellee jira irreedduu namooti dhiyeessu kan namoositti nama as xoqqoruun barbaadu akka gandaatti illee miti yaa'u namni kun nama jabaadha asirra waliin turre jedheeduma warra akkaawuntii guddaan jooyin goree eegasii feekin ulaalaa turellee jira irra hedduu ijoollee Dubaayee ani galchuulleef yaale biyyatti nu galchan yoo mana aslii galle jedhanii warra sodaatantu jira akka ganda keessaniititti ana feerraa godhe warra sodaatiga sodaaf duudaan lafaa ka'anii sisin agarre namoonni natti dhiyaatan ijoollee Jimmaa keessaa nama sadiin tokko itti ergeen ture I think itti haa toluu dhabuu haa sodaatanii hin beekwane oma akkasiitti sila warra sodaa galchalee warra kaayyichi garuu ganda gandarraa nama dhiyeessuun ture kaayyoon immootu hayyuu Oromootiif Oromoo wal agarsiisu ture bakka kanuma wanni isin hubatuu qabdan yeroo itti aanutti immoo namoota jajjaboo quuqaa keenya nuu dubbata jettan qopheessinee walitti finnamu komii amma ka'e kanaaf yeroo dhiyootti jechuudha yeroo dhiyootti ganda hundarraa jechuudha ganda hundarraa quuqaa keenya nuu dubbata nama jedhu jabaadha hin qabna nama jedhu fedhu tiktooker hin ta'in tiktookii haa banatu viidiyoo isinii hojjedha lakkoofsa isaanii naa kennitanii finnee yoo fedhe dhufee gaafata yoo nageenya isaatiif nama sodaatu ta'e tokko tokkoon gaafii nuu barreessa Oromiyaa Wallorraa Oromiyaa Jimmarraa Oromiyaa godina kana Baalerraa Arsirraa Harargeerraa jennee gaafii isaa ni gaafanna qaama kamuu galatoomaa sodaa dalagarra jirtanii amma jarraa biraatii nama akka Soofiyaa jabeessin jedha Soofiyaa kaleessa kan waa'ee tokkummaa chaarjiin irra dhaabate jechuma lama jedhee bu'aa silaamanni doktorallee ka biraa deemanii miti dubbiin irra jirtanillee ta biraa deemanii miti yoo hiree naa kennitan narra diimate wallaahi badhee jira. Ayyee. Ayyee. Duraan dursa doktor baga rabbiin oofee sadarkaa gartanii kaleessallee uummata keessanii dhaabataa turtanii doktorummallee maanu gartanii ittiin baanyu baga rabbi dhugoomseedha. Kanatti aansuudhaan akka kiyyaatti waan godhame kuni gammachuu itti qaba maaliif jennaan miidiyaan xiqqaa guddaan qabu ilma walii qabee akkamiin awwaaltan jedhe takka hin dheeratti. Kanaaf wanti an jedhu nuti rakkoo qe'ee teena jirtullee ni beeytanii taani Iliyaas simbira jira akka godina Arsiitti nu sibira tarree wanti godina Arsii bakka buunu hin jiru san akkasin naa qabadhu. Bulchaa godina Arsii nagootanii qe'ee teena jirtu sigoone si komando guutuu qabachuu dandeessa jedhe. Oromoo jaalatu bulchaa akka federaalaatti ilaalla malee gadi buustee karsiin godina rabbii jedhi. Ani keessa jiru keessallee jiru dandeettillee qabu fuudhulee. Keessaa sitti himan namaa fi baratuun dubbatamaa fi malee wanni himi. Ani chaayinaa Oromoo jaalatu. Kuni waan gaariidha dhugaadha bakka amma namni maaf ganda sana akkas hin goone sanullee
haga taate laalaatumaan turree garuu wanna kana akkuma jedhame itti yaadamee hin godhamne namnummaan kun akkuma jedhame ummata walaa arguudha. Baga ta'e waa badan malee waan tolanii dura kana daran akka ummanni fedhii ummataa irra dhaabattanii akka itti fuftan hayyichi kennallee akka itti fufu shakkiin qabnu carraa naa kennitaniif galatooma.